akkasumas barreessaa beekamaa turan. Kitaabuma isaanii kana keessatti oduu seenaa durii nama barsiisu tokko dhiyeessaniiru. Seenaa kana namoonni tokko tokko kan Giriikii jedhanii kanneen biroo kan Faarisii yookaan kan Suufiiti jedhan. Seenaan kun ergaa gadi fagoo baay'ee of keessaa qaba. Ani fooyya'insa muraasa gochuun akka namoota hedduutti dhaqqabuuf qooda kiyya ba'uuf yaaleera. Dubbisa gaarii isin haa ta'uu jedhan. Bara durii biyya mootii tokko bulutu ture. Hayyoonni biyya sanaa rakkoo guddaa tokko hubatan. Waggaa 3 booda laggeenii fi maddi bishaanii biyya sanaa hundee akkasummaa'u irra dhaqqaban yookaan baran jechuudha. Namni bishaan sana dhugu hundi sammuu isaanii dhaba ni maraata jedhan. Hayyoonni kun dhoksanii hin teenye ariitiidhaan mootichaaf himan. Mootichi balaa dhufu hubatee uummanni ammarraa kaasee bishaan qulqulluu kuusachuu qaba jechuun labsii baase. Namni kamiyyuu bishaan qulqulluu mataa isaatii fi maatii isaaf gahuu danda'u akka kuusatu ajaje. Garuu uummanni mootummaa ija shakkiitiin waan ilaaluuf qishinaa yookaan qoosaa itti fudhate. Jedhee bishaan waaqaa bu'u nama maraacha jedhee labsii baase jedhanii qoosan. Maraannaa hamaa sanarraa mataa isaaniif maatii isaanii hambisuuf bishaan hin kuusne. Garuu mootichi aangawoonni fi hayyoonni muraasni qishnaa uummataa fi rakkoo isaa hubachuu dhabuu isaa sirreessuuf osoo hin qabsaa'in maaltu nu dhibe jechuun of qofaaf bishaan kuusanii of eeganii. Hayyoonni hedduun immoo balaa dhufu nu hubanne hin amanne. Labsii gara mootummaatiin darbe sababa ilaalcha hayyummaatiin hin ilaalamne jedhanii kuffisanii. Isinii galaaraa. Thank you Ismee. Yericha ga'ee bishaan sun summaa'e. Namni dhugu hundi maraachuu jalqabe. Dhiibbaan maraatummaa kun uummata hunda keessa babal'ate. Hayyoonni rakkoo sana hubatanii bishaan hin kuusinis akkuma uummataatti bishaan maraatummaa sana dhuganii maraatan. Balaan duuniyaan fo'atu. Maraatummaan kun sammuu qofan turre. Amala waloo wayii qaba ture. Kooman isa jedhamu sana. Namoonni uffata isaanii baafatanii qaama isaanii saaxilanii daandiirra deemuu jalqaban. Hojiilee aadaaf safuu faallessan ifaan hojjechuu jalqaban. Kaanis of jajan. Sirna dhabiinsi guyyaa guyyaatti baay'ate. Biyyattii maraattota qofaan guutamte. Mootichi aangawoonnii fi hayyoonni muraasni bishaan qulqulluu kuufatan dhuguudhaan yeroo muraasaaf osoo maraatiin turan. Biyyattii keessatti sirni dhabamuun babal'ate. Kanarraa ka'uudhaan uummanni maraate akka fayyaatti of ilaaluun namoota fayyaa immoo akka maraataatti ilaalan. Sirni durii uffachuun seera hordofuun maraatummaa jedhamee tuffatame. Uummaticha biratti qullaa deemuu fi eenyummaa isaanii salphisanii jiraachuun duudhaa balleessanii akka beelladaatti jiraachuun idilee ta'ee hojii sirrii ta'e fudhatame. Kanarraa ka'uudhaan uummanni mootichaa fi hayyoota muraasaan dhaadannoo fayyaa akka keenyaa ta'a maaliif nurraa adda taatuu fi kan kana fakkaatan dhageessisuu jalqaban. Mootichi biyya hoogganuu hin dandeenye sammuun nagaan biyya maraattotaa keessatti gatii dhabe. Hayyoonni fayyaa turan rakkoon bishaan isaan dhugan ta'uu uummata barsiisuuf yaalan garuu namni hin dhaggeeffanne. Uummata ofii isaa akka nagaatti ilaale hayyoota san akka maraatuutti ilaale keessatti gorsi isaanii gatii dhabe. Dargaggoonni maraatan hayyoota fayyaa akka diinaatti lakkaa'an. Nuti dargaggoonni bishaan keenya mi'aawaa qulqulluu ta'e isaan obaafna dhaadannoo jedhu dhageessisuu jalqaban. Yeroo kana hayyoonni baay'een kanneen uummataa wajjin maraatan mootichuma isa akka maraatuutti ilaalan sodaatanii callisan. Muraasni immoo hamilee fi onnee dargaggootaa ilaaluudhaan hayyummaa isaanii mul'isanii sochii sanaaf deeggarsa kennan. Mootummaa dhiisanii hayyoota warra sochii dargaggootaa maraatanii faallessa mormuu jalqaban. Namoonni beekumsa qaban tokko tokko uummata maraate jechuun nuti dargaggoota warra gaggaarii fi biyyaaf yaadan kana ni deeggarra maraatuu warra hayyuu ofiin jedhan ni mormina sagalee baay'inaa mormuun dimokiraasii mormuudha jedhanii maraatummaa deeggaran. Dargaggoonni maraatanii fi uummanni isaan jaalate. Hayyoonni fayyaa hafan haala jiruun rifatanii maal gochuu akka qaban hin beekne. Tokko tokko dhokatanii jiraatan kanneen biroo ammoo jaalala uummataaf sagalee hayyoonni maraannaa deeggaran argataniin hawwataman.
Gara kaaniin sammuu isaanii dhugaa deeggaruu isaan ajaja. Muraasni immoo kallattii mootummaa ilaaluun barbaachisaa akka ta'e amanuun uummatarraa dhokatan. Sochiin uummataa kan dargaggoota maraataniin deeggaramu hayyootaanis deeggaramuun ragaa dabalataa ta'eef. Mootummaa fi hayyoota muraasa irratti dhiibbaan ulfaate. Dhaabbilee mootummaa fi yuunivarsiitii fuulduratti mormii dhageessisuu jalqaban. Maraannaan sun hir'achuu didee itti cimaa deeme. Mootummaanis dhimmicha humna isaatii ol ta'aa deeme. Aangawoonni waan rakkataniif mari'achuuf wal ga'an. Tooftaan ittiin uummata kana maraatummaarraa hambisan ni jira jedhanii yaada fayyadu tokkollee daban. Qajeelfama jala deemuu caalaa dhageettii fi dhaga'amtiin dursuu qaba yaada jedhu jalatti kufan. Dhumarratti mootichaa fi aangawoonni aangoo keenya eeguuf nutis bishaan maraatummaa dhuguu qabna jedhan. Mootichi illee yaada kana fudhate. Bishaanichas dhugan maraatanii akkuma uummataa ta'an. Uummannis gammadee amma hooggantoonni keenya akkuma keenya fayyaa ta'aniiru jedhe. Hayyoonni hedduun kanneen maraatanii garuu mootummaa sodaatanii callisaa turan yaada jijjiiruu mootummaa kana faarsuuf wal dursan. Hoogganaa jechuun kan uummata isaa fakkaatedha jechuun mootummaa kana faarsuu jalqaban. Namoonni bishaan sana hin dhugne immoo abdii kutatan. Daldaltoonni carraa argatanii bishaan maraatummaa mi'eessanii gurguruu jalqaban. Dhugaatii ammayyaa filannoo nama sammuu qabaatu jedhanii beeksisa irratti hojjetan. Maraatummaan daldala ta'e. Miidiyaan, sirboonni, diraamonni hundi aadaa fi amantii akka waan duubatti hafaa ta'etti arrabsan. Koonsartiin guddaan qophaa'e. Artistoonni, hooggantoonni dargaggootaa irratti argaman. Koonsartii maaliiti? Koonsartii maraatummaati. Guyyaa sanatti uummanni hundi qaama isaanii saaxilanii walitti qabaman qullaa jechuudha. Qaaniin akka waan duubatti hafaa ta'etti ilaalama. Hoogganaan sagantaa qaama isaa saaxilaa bishaan dhaabbataa irraa sagantaa eegaluu labsate. Dargaggoo beekamaa tokko tokkana jedhe. Sirni durii nu hidhee ture. Amma fayyinee jirraa. Kan seera durii kabaju hundi maraataadha jedhee labse. Uummanni eeyyee jedhee iyyate. Jalaa qabee jechuudha. Isuma gaafa sabaa keessa taa'e namni keenya. Isin mataan keessanuu hoolaadha gaafa jedhamu uummata keenya isa taa'ee cabacabu. Uummanni eeyyee jedhee jalaa iyyate. Hayyoonni beekamoon tokko tokko immoo akkana jedhe. Nu fayyaadha. Baay'inni keenya nu sobsiisuu danda'a. Uummanni gammade. Siiqsaa, shubbisaa, ililchaa, walitti dhufeenyi saalaa babal'ate. Dhaabbileen amantii hordoftoota dhabanii tokko tokko immoo barnoota isaanii fedhii uummataatti mijeessan. Waaqni Addaamii fi Hewaaniin qaama qullaa uume jechuun uffata morman. Dhumarratti hayyoonni muraasni qofti bishaan maraatummaa hin dhugin dhokatanii du'uuf murteessan. Uummanni hedduun garuu maraatummaa filatee jiraate.